Adda addaa faffaca'ee jiru akka kitaabatti bakka tokkotti walitti deebise. Hamma namoonni inni hojjete. Wanni as keessa jiru yoo waa hojii isaaniiti, yoo waa jecha isaaniiti, yoo waa barsiisa isaaniiti. Wanni biroo takkallee nu jirtu. Wanni yaada barreessaadha illee qabulleen hin jirutu. Kanaafuu akka itti fayyadattan. ويأمر بتلقين الطفل كلمة التوحيد. نبرسيس النبي صلى الله عليه وسلم دائما خينيا جتش توحيدا أكا أفان أفان كاو نبرسيسا. عن جندب بن عبد الله قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. صحابين كن نبي وجه الرجا ونحن فتيان، نتي جولي درقاقيسان قوتين تأمل فاخات osoo Qur'aanan baratin iimaana baranne jedha. Aqiidaa laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Thumma ta'allamna al-Qur'aan. Achi boodaa Qur'aana barannee jedha. Fazdadnaa bihi iimaanaa. Waan dura buunee kalimata tawxiid iimaaniyyaat waan jedhan. Dura buunee waan baranneef baranne jedhan. Nabi bira turree sallallahu alaihi wasallam iimaana irraa baranne. Iimaanni فعلمهم النبي صلى الله عليه وسلم، صحابة برسيسه قرآن قرأوا در إيمان برسيس، أمنوا برسيس، قرآن أمنوا برسيس، عقيداتنا قرأسي جيتشو. إيماني akkuma hadiisa biroo keessatti jiru damee 70 fi wahi jedhan. Imaanni damee 70 wahi qaba. Muka tokko cimaa ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. مثال إيمانا muka guddaa tokko jaa Rabbi. Muka guddaa hiddi isaa lafa keessa jabaa akka gaariin lafa qabate, kammoo dameensaa samii keessa jirtuu jaa. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Muka amatuu fireessu khayroon qabne iimaana akkana fakkeessan. Kalimata tawxiid, kalimata ikhlaas, muka guddaa tokko ka hundeen isaa lafa jabduu, ka damee baay'ee qabu, kammoo firii yeroo hunda oomisha kennu. Iimaanni akkana fakkeessan. Iimaanni humna damee 70 fi wahi yoo 60 wahi. فأفضلها irra caalaan قول لا إله إلا الله. Kana caalaan iimaana karraa gararree isa kana. Irraa gadiin qushaasha, waan fokkatu kararraa qulqulleessuu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Damee iimaanaa keessa jira. Hojiin hojjennu tun hundi, ta salaannu fi ta qaraannu fi ta jeekkarru hundi damee 70n, ta sadaqannu hundi damee 70n kana keessa jira. Iimaana wajji lakkaawama. Irraa xiqqaan karaa kanarraa waan makiinaa gufachiisu, waan nama gufachiisu karaa kanarraa fuudhu. Irraa xiqqaan isaa kana. Irraa guddaa olaanu himee, irraa xiqqaa himee, jidduu sana ofirraa dhiise. Hujummaan namni muslimaa tokko dhaabbatuun hundi imaaniyyaata kana keessa lakkaawamti jechuudha. Damee 70n kana keessa jirti. Kana kanarraa والحياء شعبة من الإيمان. Namni qaanfii qabaatu, safuun, saalfanni damee takka ta imaanarraa taate jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imaana namaa irrata. Namni yoo hayaa fi kabajaa dhabe imaanni nama kanaa guutuu miti jechuudha. لقي النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يعظ أخاه في الحياء. Nama tokko dhufan ka obboleessa isaa gorsu waa'ee hayaa kana. Obboleessi nama hayaa guddatu, nama waa qaanfatu kana tokko obboleessi irra jabaa lolaan, hayaan kun sirra guddate. Haqa keetillee balleeyse. Akki ati itti deemtu kun zabana kana naman baasu. Waan akkanaa gorsa, waan akkana fakkaatu. Xiqqeessi waan kanaa. Booda bifa kanaa yoo deemte namni jaartii usi jalaan fudhatiin jaa yoo fedhe namtichi hamaadha kun, obboleessi kun ka fitinaati. Kana nabiin argan sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniini? Da'uhu, dhiisi nama kana. Alhayaa'u min al-iimaani jedhaniin. Akka Rabbiin uumerra dhiisi. Hayaan iimaana irraayi jedhaniin. Irraa dhoorkan. Idan dameeleen iimaanaa tun hedduudha. Waan nuti hojjennu, khayrii nuti hojjennu tana hundaa damee iimaanaati. Arkaana iimaanallee dabalatee, arkaana islaamallee dabalatee kun waan ciccimaadha. Kana ijoollee barsiisan. Daa'ima kana barsan booda Qur'aana barree ja'a. Dura kana barree ja'a daa'imni kun. Ijoolleen xixiqqoon yeroo waan akka azaanaa, waan akka Qur'aanaa yeroo dhageessu kanuma daa'imaa kanuma hiikallee hin beekne wayii itti dhagayama. Yoo guyyuu deddeebitee dhageesse waan san jechuuf ijibbaata gooti. Waan san mokkoruuf ijibbaata gooti ijoolleen dhalootaan. Lubbuma sarraa jechuudha. Tanaaf ijoollee toohatuu barbaachisaa. Waan kana dhagaa isaa laali jiin. Ijoollee daa'ima waa qabsiisuu barbaachisaa. Shahaadaa isuma xiqqaa kana shahaadaa afaan kaa'uu barbaachisaa. Waan iimaanaa afaan kaa'uu barbaachisaa. Dur haawwan ijoollee yoggaa taphachiisanillee wayta sossobanillee waan akkanaa afaan kaaya. Zamana dur zamana haati ayaa qabdu. Ijoollee waan akkasiitiin sossoban. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah akkas jedhaniin daa'ima sossoban. Akkasii beeki haadhoowwan akkasi qabsiisan, harma wajji luuysisan, shahaadaa harma wajji akka luugu taasisan. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Warri kun dhaqqabuu dhabuun mala akkana sossoban daa'ima yoggaa isaan iyyanillee. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Laa ilaaha illallah maqaa Rabbii. Ijoollee san maqaa dhawan abaluu kennaa Rabbii jedhaniin. Jazaa isaanii haa kafalu haadha san. Odoo daa'imni sun hin beekin shahaadaa afaan keessa. Harma wajji luuysif. Haadha akkanaa barbaannaa beeki. Haati tuulaa beeki. Miskiina wallahi. Wanni haadha hin qabne jirtuu bar. Qamalee, jaldeessi hundi haadha qabaa bar. Wanni haadha malee dhalate hin jiruu beeki. Ammoo haadha gatii qabdu barbaada. Haadha waan deesseef beeytu. Maaliifin ilmoo tana dayee beeytu. Cufa nama dayee haadhan ta'uu beeki. Cufni nama dahee haadhan ta'uu je carruma gariin nasiibuma Rabbi irra fide. Haadha dhama qabdu, ta ayaa qabdu, ta lafee qabdu, ta waan deesseef beeytu, ta waan teesseef beeytu. Haadha san fedha Islaamni. Daa'ima gurra irratti shahaadaa qaraatu. Shahaadaa barsiif. Ajaja kana nu ajaja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni ilmaan guddiftu kalimatu tawhiid, jecha laa ilaaha illallah ju osoo gatii isaa beeyne waan ajaa'ibaati. Kalimatu tawhiid, laa ilaaha illallah, kalimaa laaftutti irra guddanne tana. Shi'aarul islaam, mallattoo nama Rabbitti amanee, shi'aara isaati. Shi'aara nama Rabbitti amaneeti. Silaa qaceelloo gatiisii beeyne ufii fi ilmaan horre hunda jecha kana akka jeekkaran goone, jechi kun akka mana keenya jeekkaramu. فقد روى الإمام أحمد عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم. أن نوحا عليه السلام، نبي نوح ilma isaatiin akkana jedhan. Nagayaa rahmanni isaan irratti haa jiraatu, angafa ambiyootaati. Aamuruka bilaa ilaaha illallah jedhaniin. Laa ilaaha illallattiin si ajaja. Laa illallaan ta Nabi Muhammad qofaami. Laa ilaaha illallaan ta nama Rabbitti amanee hundaati. Sin ajaja, akka laa ilaaha illallattiin si ajaja. Maali sababaan isaa? Qajeeloo dhageeffadhu. Fa'inna samaawaati sab'i, samiin torban, wal ardiina sab'i, dachiin torban, loo wudi'at fi kaffatin, shanacha tokko irra kaamte, shanacha miizaanaa, walaa ilaaha illa Allahu fi kaffa, laa ilaaha illa Allaani shanacha tokko irra kaayamte, rajahat bihinna laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahtu mazzana jedhan, laa ilaaha illa Allahtu mazzana jedhan. Ulfina isiin qabdu wama nuti beeynuuf fakkeessee beek. Samii torban, dachii torban, dachii torbaniimi hanga masgiinni Khadiijaa irra taa'u kana, hanguma kana dachii tana eenyutu ulfina sii fudhuu danda'a? Hanguma masgiinni kun qabu kana waanuma sammuun namaa beeytutti namaa fakkeessuu jechuudha. Ulfina eenyutu kaasuu danda'a ulfina dachii hamma kana? Dachii torban, samii torban miizaana tokkorra kaayan, laa ilaaha illallah miizaana tokkorra kaayan, laa ilaaha illallahtu mazzana jedhan. Guddina isiin qabdu nu barsiisa. Jechi kun jecha namni muslimaa irra jiraatee, irra du'e, irra kaafamu. Jechi kun jecha nama muslimaatiif nama muslima hin ta'in adda baasu. Jechi kun jecha namni guyyaa keessaa gamana dhufuu fedhe qulfii islaamaa ittiin banatu, islaamummaa jechuudha. Namni islaamummaa seenuu fedhe jecha kanaan seena. Laa ilaaha illallah miftaaxul jannaa jee Abdullah ibn Abbaas. Furtuun jannataa laa ilaaha illallah jee. Miftaaxni immoo furtuun yoo ilkee qabaatte malee hin bantuu jedhu. Furtuun lumuxiin hin jirtu. Ilkee qabdi. Laa ilaaha illallah lumuxii dhaame. Miskiina wallahi. Laa ilaaha illallah hujiin bira jirtu, ta iimaanni bira jiru sani, ilkeen isii sani. Jechi kun jecha jabaa akkasiiti. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni guyyaa duniyaa irraa deemu irraa booda jecha kana Rabbi afaan isa kaaye jannata seena jedhan. Jecha cimaa beeku. Miseensa jecha kanaati isin gammadaa qajeellotti. Jechuma kanaaf miseensa ta'uun waan cimaa beeku, waan hedduu itti gammadan. Zamanni achi dheerate gama booda nama laa ilaaha illallah kalimuma Allah jettu malee waan islaamummaa fakkaatu, diin fakkaatu nama harkaa dhabamee, jechootumti laa ilaaha illallah kunii fi maqaa Rabbii Allaha jechuu nama afaanitti hafa. Duba tun maaluma namaa gooti jedhanii sahaabticha gaafatan. Waa gootif jee, ibiddarraa najaa baafti jeen. Jecha ulfaataa beeku. Hedduun nama muslimaa gatii isaan beeyne. Gariin jechuma kanarratti irkatee waan islaamummaa janta biroo ofirraa dhiise. Laa ilaaha illaa jennaan nuti islaamoyne jee jechuma kanarra kaa hafees ni jira. Jechi jecha ulfaataan ilmaan qabsiisu nu barbaachisa. Ijoollee afaan kaaya. Zamana kana haalli hundi laafa. Ijoollee geema harkan kaayin. TV fi isaan jidduu banaa gootee jidduu gadi walitti gadi hin lakkisin. Waan isaan jaalatan san keessan imaana barsiisuu dandeessa. Karaa hedduun namni har'a waa wal barsiisa. Wal maqsuud innamaa yakuunu, durri waan ilmoon afaan itti hiikkattu, namni muslima ta'e tokko wanni inni haasawa itti banu, itti baratu dameelee iimaanaa tana. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah kajuu. Kanatti afaan hiikkatuu qabu. Waan adda addatti afaan hin hiikan ijoollee. Hayyoota, wallistoota, artistoota. Aktabistoota maal jedhiin maqaan isii tanatti himi ka ijoollee afaan barsiisan hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Eenyu jaalatte hin jiiniin ijoolleen. Niiwuun jaalati niiwuu. Nabi jaalatuu qabdi ijoolleen sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen guyyuu mana siiti muuziqaa dhageessu. Guyyuma garaa gabbuu tee'uu itti bananiif sanumatti afaan hiikkatti. Eenyu haasoyti? Eenyu beeyti? Eenyu haasoyti? Eenyu wanni isin mataa keessaa qabdu? Waan irra banaa turan san mataa keessaa qabdu. Daa'ima waan bareeddutti guddisuu barbaachisa. Akkana jedhaniin. Ijoolleen yoo akkana hin taane garam deemaa jirti? Garami fuulli durri isiidha? Maal itti bareechaa jirra? Maali wanni ijoolletti miidheessaa jirru? Wanni ijoolleen akka jaalattu taasisaa jirru maali jechuu barbaachisa. Nabi sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaa daa'imaa kennan khuxbaa isaanii muraniit isaanii khuxbaa godhaa jiru. Gorsa muranii minbara irraa bu'anii ijoollee kukkufaa deemtu lafaa fuudhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minbara irraa bu'anii ummata islaamaa salaakisa minbara nabiitii beek. Miskiina. Minbara masgida Adaamaan sein masgida nabiitii beek. Namni kunis nabii beeki sallallahu alaihi wasallam. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu. Abdallah ibn Bureydaa akkana jedhe. Kaana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam yakhxubunaa, Nabiin nu gorsaa turan guyyaa tokko. Hasanii fi Huseeniin dhufe jedhe. Ilmaan akaakoo ta'aniif sun daa'ima. Isaanii khuxbaa qara'u dhufan ijoolleen sun. Qamisa diimaa ofirraa qaban ammallee nin arga na fakkaata jedhe namtichi nuu edeeyse kun. Qamisa diddiimaa ofirraa qabdi ijoolleen tun. Deemaa dhufani waya'suraani kufaa deeman akkasuma ijoolleen gizee qaceellootti humna hin jabeeffatin kukkufaatuma deemti kufaa ka'aa ijoolleen tun deemti. Nabiin minbararraa argan sallallahu alaihi wasallam ijoollee kukkufaa deemtu tana argan. Fanazala Nabiin minbararraa bu'anii sallallahu alaihi wasallam Joollee san ba'atanii fuudhanii uf dura kaayan. Minbara irraa bu'anii lafaa fuudhanii bar khutbaa qara'aa jiran. Summa qaala sadaqa Allah innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Rabbiin dhugaa baadha. Horiin keessanii fi ilmaan keessan waanuma ittiin fattanamtan nuun je'e. Joollee lamaan tana laaleetiin daa'ima lamaan kana isaanii kufaa ka'aa deemu laalee falam asbir obsuu dadhabe taa'ee akkasitti laaluu dadhabadhee hattaa qaxa'tu hadiisi wa rafa'tuhumaa haasawa kiyya muree ijoollee san fuudhee jedha. Shuufi tawaadu. Nama hedduutu sahaabaan gurguddaa fuula isaanii dura jira. Sahaabaa ciccimoo Abii Bakrii fi Umar irraa kaasii kanaa fuula isaanii dura jira. Ashratul mubasharaa jira. Warra kana hundaafuu darsii kennan. Gara laafinni, tawaadu'ni, uf gaqqabuun, daa'imaraaf xiyyeeffannaa kennuun sahaabiin kun jalaa dhaga'ee amma nu barsiisa. Hadiisni kun akkanuma deema hanga qiyaamaan dhaabbatu. Hattaa yaritha Allahu al-arda wa man alayha. Xiyyeeffannaa akkasii kennan. Sallallahu alayka yaa Rasuulallah. Nagayaa fi rahmani Rabbii isaan irratti haa jiraatu. Hammam takka xiyyeeffannaa wahitti akka kennan. Wayatamu bitahdiibi madharihim ijoollee zaahira gubbaa isaanii kana akka bareedullee itti xiyyeeffatan. Rifeensallee akka ofirraa tolchitu. Uffanni isaanilleen akka tolu xiyyeeffatan. Daa'ima akkasi xiyyeeffatan. Annaafi'i an ibn Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a sabiyyan mucaa tokko daa'ima tokko argan gaaf tokko. Qad xuliqa ba'du sha'ri raasihi rifeensa mataasaa kana cinaa tokko haadanii cinaa tokko kadhiisan. Daa'ima tokko argan nabiin gadaa isaanii sallallahu alaihi wasallam. Fanahaahum an dhalik, waan sanirraa dhoorkan ummata isaa. Daa'ima rifeensa jihaa tokko haaddanii jihaa tokko hin dhiisinaa, hin fokkisinaa ijoollee. Yoo haaddan ihliquu kullahu, rifeensa hundarraa haada, yoo'u utrukuuhu kullahu, hunduma isaa dhiisa. Haalli rifeensa daa'imaatiin taphannu yoo'u rifeensuma keenya nuu taphannu akka shari'aan islaamummaan teenya nurraa feetu osoo hin ta'in akka ufii feenu goone. Daa'imallee akkas goone. Rifeensa cinaa tokko haannee cinaa tokko dhiifne, akkasuma baay'een ijoollee akkas. Yoo harka sadi irraa tokko irraa haanne, yoo harka afur irraa tokko haanne, gama jalaa kana ta'uu danda'a. Daa'ima akkas godhe nabi ni dhoorke sallallahu alaihi wasallam. Laa yuhibbu tashwiiha manzari xifli, ijoollee hoggachi laalan kana, laalcha isaanii, mul'ata kana, mul'ata ijoolleen hogga argan mul'atu kana fokkisuun barbaadan. Isaan hin fedhan. Rifeensa ijoollee tokko ni beektan, asis tokko jira, asis tokko jira, asis akkaas ni jira beek. Bakka biroo haadanii fixanii mataa kanarratti gullichaa afur kadhiisanis ni jiran. Kun jala kana hunda fixanii asirratti sallaqbaxxaqii takka asirra dhiisan. Tuulaa beekee akka itti waa haadan. Kun ammoo kan namni guddaanuu eegale kana. Namni guddaanuutti jiraa beek. Dargaggeessi araada yoo dammaqa, yoo silixxaanee, yoo muuxannoo akkasi kalaalullee inni jiraa beek. Akkasi fudhataa beek. Hogga akkatti deeman walaalee dachiin garaan galte wama fedheessi bareedaa beek. Wama fedheessi bareeda. Namni kaayoo dhaba, ejjannoo dhaba. Wama agarte hunda yoo akkasi filatte, wama agarte hunda yoo akkasi uffatte, booda uf dhabdaa beek. Oduma deemtu uf dhabda. Namni uf dhabaa beek. Booda uf jalaa baddammas. Maraata mana sharaa taaziyaa dhufee nama hedduu kana keessa akka hin banne je'ee haada fitti hidhe. Qajeeloo dhageeffadhu, si fayyada. Mana sharaa dhufe, bakka taaziyaa maraatan namni baay'ee taa'u jira. Nama kana keessan bada je'ee uf shakkee milikkata ofii godhe, haada fi hidhe. Namni tokko nama tonkolanyaa wayii jiraami, hogga inni waan kana hidhu arge, irraa hiikee, hogga inni rafe irraa hiikee ufitti hidhee asuma bira ciise. Maraataan hirriiba quufee hogga lafaa ka'e uf dhabe. Hedduu namni odoo deemuu uf dhabee beek. Hedduu namni uf dhabe, dargaggeessi hedduu uf dhabee beek. Uf dhabe maraataan. Yogga laalu milikkanni irra hin jiru. Namticha isa moggaa hogga laalu, namtichi kun milikkata haada hidhatee ciisu jira. Kuni ana, kun eenyu jee maraataan. Maraataa amma garta, kun ana ka haada qabu, kun milikkata qabaami. Kuni ana, kuni yoo eenyu jee. Nama hedduu uf dhabee beek. Miskiina wallahi. Hedduu uf dhabe. Akka itti deemu wallaale, akka itti bobba'u wallaale, akka itti uffatu wallaale, akka itti dibatu wallaale. Uf dhabe jechuun namni. Lammiin tiyya waa akkanaami, akka itti filattus ni qabdi, akka itti dibattus ni qabdi. Odoo kitaaban qara'inu. Nabiin akkanatti hiisan daa'ima. Walaa tashbiiha madharihi bimadhari abnaa'il kuffaar. Waan uffata ijoollee kana, waan mul'atu kana, filatas ta'e uffatas ta'e, akka ijoollee kuffaaratti hin fakkeessine nu dhoorka nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen teenya nu fakkaatuma qaba. Walaa an yakuuna hubbunaa li atfaalina, jaalalli daa'ima jaalannu waan shari'arraa faallaa akka nun dalaysiif. Jaalalti daa'imman jaalannu waan shari'arraa faallaa dalagutti akka nun kaafne. Ilmaan muslima wanni isaanii barbaachisu an yakuuna lahum madharu, uffanni eenyummaan adda taate qabaatu qaban. Hunda namaa fakkaatuudhaa miti. Namni odoo fakkaatu bakka dhaba booda. Akkeessulleemi. Kuni waan qaceellotti daa'ima irratti eeguu barbaannu. Cufti haadha ijoollee bakka rifeensa tolchan geessitee akka ufii feetitti tolchitu uf sirreessuu qabdi, yoo islaama kataatu. Yookaan haasawni kiyya kunilleen isaan hin laalchisu. Cufti abbaa duniyaarraa yoo fedhe mucuma tokko qabu, tokkichuma saniin namni hajjii takkittii qofa dhaqe wadaaja teessuma dhoorka jedha. Gaafa nuti hajjine san, gaafa isiin Xaaliyaan duraa beeki yoo feete. Takkittuma san hima. Waan Xaaliyaan dura gaafa san akkana achiinis baane, bishaan maarroo achi dhuyne, achi booda dachiin sunuu bakka jirtu beeki amma. Hin dandayan, haasawa isaan dandeessu. Nama ilmoo takkaan lamaan deemus fitinaan isaa akkas. Tokkichuma kana jallisuu barbaada. Uffatas waan biroo itti uwwisa, rifeensa akka birootti muraa fi bakka biroo geessa, bakka hunda walii qaxoo. Tokkichuma kanaan biyya azaan godhini dhiisi. Ijoolleen tun akka Rabbiin jaalatutti, akka Nabiin jaalatutti haa guddatu. ويشرف بنفسه على حلاقته. نبي صلى الله عليه وسلم harka fiitiin ijoollee yoggaa rifeensa tolchaniif irra mul'atanii tolchisiisan. Zabana gadaa isaanii Abdallah ibn Ja'fartu kana jee. أن النبي صلى الله عليه وسلم أمهل آل جعفر ثلاثا. جعفر بن أبي طالب guyyaa du'e shahiide رضي الله عنه وأرضاه، rifaatuu baay'ee nabiin keenya rifatan ilma adeera isaanii. Guyyaa 3 maatii isaa saniif yeroo kennaniif. Gandi rifate, hedduu rifate gandi. Maatii mi namumti birootu duuti Jaafar namni hin rifachiifne hin jiru. Guyyaa 3 yeroo kennaniifi guyyaa 3 booda dhufan. "لا تبكوا على أخي بعد اليوم." Guyyaa har'aa booda obboleessa kiyya irratti hin boo'inaa jedhe. Boo'insuma imimmaanii ka ijaa sanii hubee kanuma rahmataa ka duraan hayyamamu sanillee dhaabaa jedha. Ga'ee jechuun wanni gufufa wanni jedhan. Dubartiin sahaabota guyyaa abbaan sii du'e sahaabtittiin takka shittoo fidaa jettee ufi goote. Maal jedhaniin? Maali, ani waa shittoo jaalalaaf ittiin goonee jette. Nabii Rabbiitiin dhagee صلى الله عليه وسلم dubartiin takka guyyaa 3 ol, namumti abbaan fedheewu guyyaa 3 ol nama du'e irratti gufufuu hin dandeessu yoo jaarsa isii taate malee. 14 و10 jedhanii isin agarsiisuufi jette. Ani gufufa abbaa kiyya awwaalladhee gufufan qabu jette. Dhiira akkanaa turan. Ammallee isaanillee kana labsan. Har'a booda, guyyaa 3 booda obboleessa kiyya irratti hin boo'inaa jedhaniin. "ادعوا لي بني أخي." Mee ijoollee obboleessa kiyya naa yaamaa jedha. Ijoollee Jaafar baananii beeka. Jaafar Abii Xaalibii beeka. Ijoollee naa yaamaa jedhanii. Maal jee Abdallaan kun? Inninis keessuma jira beeka. Abdallaa Jaafar kun ilma Jaafari ka amma asitti waan kanuu himaa jiru kun. فجيء بنا، nu fidan nabi bira. كأنا أفراخ, ciicii lukkuu fakkaanna jee, caacutii lukkuu ka fakkaannu jechuudha. Rifeensinis namuu dagate, ijoollee rifeensinis buukii ta'e, gandi rifaatuu keessa jira. Kana nu fidan jee. فقال ادعوا لي الحلاق. Nama rifeensa tolchu, rifeensa haadu naa yaamaa jaan. Nama isaan bira jiru yaamanii mataa keenya, rifeensa keenya akka dabbasaa teenya nurraa haadu ajajan. Bira ta'anii ilaalan. وهذا فيه هدي وإرشاد للآباء. Qaceelfama abbootatti kennuudha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم أن يشرفوا بأنفسهم على حلاقة أبنائهم. Ijoollee isaanii rifeensa yoggaarraa tolchan. Ufii irra mul'atuu akka qaban, akka ufii fedhanitti tolchuu akka qaban, akka magaalan feetuumi. Akkasitti tolchuu akka qaban abbootaaf qajeelfama kennan. Wayuqarriruu mataa yaxliquuna, murteessalleen abbaa ta'uu qaba. Yoomitti rifeensi kun haadamaa, yoom gabaabamaa? Ijoolleen beeki waan alatti gartee jecha ufiif waan feetuuf keessaa qabdi, xixiqqoon isii beeki. Rifeensa muruu kan akka ufii feetutti dabbasaa murachuu garaa keessaa qabdi. Aangoo tana abbaan gadhiisuu hin qabu. Walaa yatruku lil abnaa'i, bakka kanatti ijoolleedhaaf haada irraa hiitee gad lakkiftee ijoolleen akkuma ufii feete akka hin goone. Warra rifeensa hoggu takka gad muru, hoggu takka ol muru, hoggu takka sanitti akka hin fakkaanne. Qaceellotti bakka kanarratti xiyyeeffadhaa, ijoollee guddisaa akka hin balleessine. ويحملهم على عاتقه وعلى دابته، نبي صلى الله عليه وسلم ijoollee ceekuu isaanii irra baatan, yaabbii isaanii fardaa fi gaala yaabbii isaanii gubbarrattis ba'atan. عن البراء قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، نبي أرجيج براء بن عازب، والحسين على عاتقه، Huseen asirra jira, ilmi akaakoo ta'aniif asirra qabatanii jira. Yaquulu Allahumma inni uhibbuhu faahibbahu. Yaa Rabbi, ani daa'ima kana Huseen kana nin jaaladha, atis jaaladhu jaa. Rahmata godhaniif daa'immaniif. Daa'imni akkana guddate. Gaaddisa jaalalaa, gaaddisa rahmataa, gaaddisa kana jala guddateef. Daa'imni caayaa hiraar, abaarsaa, wal lolaa, guyyuu jaarsaa jaartiin wal ari'an, kuun achii galchu, kuun wal reebu, kuun kokorsaa walirra cabsu, kuun qalasaa wal darbatu. Ee miskiina wallaahi. Waa sareen isa nyaattee daa'ima achi jala guutate. Jaartii edaa akkana godhan jechuu duruu qara'eenya. Abbaan fedhe kitaaba birootiin jirjiiruu hin danda'u. Gaafa faraqaan isaa geesse inninis qalasa darba, isiinis birciqqoo darbiti. Yoo fedhan lafaa ka'anii waan mana jiru hunda cabsanii fixanii boru bitan dur. Akkasiin jiraa beek. Meeshaa manaa inni asiin cabsa, isiin asiin cabsiti, fixanii boru immoo magaalaa dhaqanii bitan. Tuulaa beek. Manaa masitti hin haasawani. Manaa dhoyse. Manni haa galatoomu. Manni haa galatoomu. Balaa hedduu nurraa hidhee taa'een. Rabbi mana dhoorkin nama. Mana isaa keessa taa'ee haa wal akaawu. Ee miskiina. Daa'imni kun akki jedhan, namni ijoollee guddisu yoo haasawa jajjaballee walitti haasawe, haadha abbaan ilmoo biraa deemuu qabaa jedha. Ilmoo san takkaa mee ijoollee gabbayaa jedhanii, gabbayaa numa jedhanii miijo, mee abbaa deemaa gabbayaa jedhanii, deemaa taphadhaa jedhanii, san booda waan caqaacaqan haa wal caqaacaqan, ijoollee biratti hin godhin waan san. Akkanaa beek, warri tarbiyaa akkana jaa beek, biratti wal ulee wal reebuu dhiisi. Haasawuma mormii tu ijoollee ifirraa achi qaba, kiflii taan haa seenanii moromaa haga dandeessan. Silaa waliifuun amantanii hirriibumti haa isin raffisuu bira odoo moromtanuu rafaaf. Eenyutu eenyu amana, eenyutu eenyu fudhata, eenyu dhugaa fudhata, eenyutu eenyu gadi jechuu malee eenyu dhugaa fudhata? Daa'ima akkan balleessine, Yaa Rabbi, ani nin jaaladha, jaaladhu jedhaniin. Caayaa kana jala guddate daa'imni. Daa'ima kana ka boru ufii fi namalleef bu'aa buusuu danda'u. عن عبد الله بن جعفر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر. عبد الله بن جعفر كريب سن ماتي نبيتي وركن صلى الله عليه وسلم هو إملا قلن، Hogga isaan duula takka, imala takka, hajjii, umraa, imala takka deemanii galan, hogga isaan mana dhiyaatan, ijoollee fuudhanii simataniin karatti afaaniin bayan ijoollee. Daa'imman kana guuranii ijoollee xixiqqoos ba'atanii karatti simataniin. Ijoolleedhaan simataman. Gaaf tokko safara tokko dhufanii, fasubiqa bii ileehi, ana dura itti geessan jedhu. Ijoollee maatii sanirraa inninis dura namatti geessaniitiin ta'e, ana dura itti geessan jedhu. Fahamalanii beeyna yadeehi, yaabbii isaanii duree tana na kaayan, uf dura na kaayan jedhu. Ijoolleen hoggaa abbaan galee makiinatti horiiti bar hin loliniin seensisu maatiif. Phiip makiinaan alaa yoo jette ijoolleen gariin hularraa qabanii hin danda'an. Hanguma san abbaa ol naquufi makiinaa bira ol seentee wajji ol naqu maal gootaa ariitaa ol naqi baabaa kiyya. Wanni ijoolleedha. Akkana jechuu bar. Fuudhanii duree isaanii na kaayan. Summa ji'a bi ahadi ibnay Faaxima, ijoollee Faaxima irraa nama tokko fidan, Hasanii fi Huseen irraa. Uf duuba kaayan nabiin fa ardafahu khalfahu, egaa yaabbiin bar hanganuma qabdii bar, duree fi duubeedha. Duuba kaayan. Fa udkhilna al-Madiina, Madiinaa seensifamne nam sadiin yaabbii takka irra teenye Hasanii Hasan booda irra jira, ani duran jira, nam sadiin yaabbii tanarra teenyee Madiinaa seenne. Wa hamala sallallahu alaihi wasallam Hasanii fi Huseen asirra kaayatan. Nama lama asirra kaayatan. Waqaala ni'ma raakibaani humaa yaabbattoota lama ciccimoo jeen wa abuuhumaa khayrun minhumaa abbaa isaaniitu isaanirra caalani. Warri asirraan nabi jiru kun warra ciccimoo je'anii faarsan. Ammoo abbaa isaaniitu isaanirra cimaa jedhan. Aliyyi baanan. Ilmoon baay'inaan gama abbaa kana deemti. Gama haadha abbaa jechuu kiyya. Wama isaan hojjetan hojjetu. Baay'inaan akkas naadira malee. Naadira hujii abbaati fi karaa abbaa kanarraa namuma tokko tokko gora malee irra hedduun hujillee ta abbaa dhaala gariin. Hujillee ta abbaa dhaala. Akkasitti tawaadu'a godhan. Daa'ima biratti abbaa akka abbaa tokkotti. Namni amma ani irraa isinii haasa'u kun irra caalaa nama aduun asiin baatee asiin irra seenteeti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidu waladi Aadam. Sooressa ganda tokkootii mi beeku. Hayyuu ganda tokkootii mi. Nama siyaasaa ka biyya takkaatii mi. Nama Rabbiin wa innaka la'alaa khuluqin aziim jee. Shuuf hogga maatii wajji jiraata. Akka abbaatti jiraata. Oollaa wajji akka oolla jiraata. Jaartii wajji akka jaarsatti jiraata. Akka nabiyyiitii mi. Masii galee yoo Rabbi waa si kenne miskiina magaaluma Adaamaa tana yoo kantiibaa si godhan amma magaaluma tana guyyuma sanirraa nama beeytu hunda wallaalta. Haasawni si jirjiiramee, namni shariiktu jirjiiramee, haasawni afaanilleen jirjiiramee, dubbii qusatuu, nama qusachuu dubbii jechuu guyyuma tokkichaan. Miskiina wallah. Akkas hin ta'in hoggaa kursirra teessu kantiibaa ta'e yoo feete, hoggaa ganda galte immoo afoosha, abba, jaarsa, afooshaa iddirii dhaquu qabda. Miskiina wallah. Akkas hin beeku. Wanni shari'aa shuuf namni silaa duniyaa tanarraa ulfina qabu ka isaanii oliin jiru. Digalee namni muslimaa akkana. Hoggaa jaartii bira jiru jaarsa. Hoggaa ijoollee bira jiru abbaa ijoollee. Hogga ganda jiru afoosha iddiri. Hin jiru wanni kophaa si godhu namarraa. Kana wanni qaraanen. Yoo karaa kana deemte ni guddatta malee gadi hin deebitu. Yoo immoo akka sanii oofte immoo odoo kursiin ati irra hin teenye hin qabbanooyne katabin asiiba. Akkasuma katabadhu. Amalli keetuu sin teessisu. Amalumti keetuu baga si ari'an. Amalli keetuu waa kan nama teessisuu miti. Amaluma nama ari'u amalli ati qabdu kun. Nabi irraa haa barru waan kana hundatu. Jiruu fayyada, diinii fayyada, diinagdee, hawaasummaa fayyada. Akhiraa qofaami hin dogoggorin. Namni garii qalbii qabu bee. Akhiraa qofaami diin amantiin dura duniyaa ta'ee tolchite. Duniyaa irratti nama bareedaa si gootu. Nama hayaa qabu, nama kabajaa qabu, nama amaanaa qabu, nama nama kabaju, nama nama waanyine, nama nama hassanne, nama nama jibbine, nama cubbuun dalayne duniyaa irratti galmee bareedduu tana hogga argatte akhiraa seenuun kajeelama. Yoo galmeen asi badde akhiraa seenuun kajeelu. Dura diin asi si tolcha. Asin nama tolcha dura yoo itti fayyadatan. عن عمر رضي الله عنه قال: رأيت الحسن والحسين على عاتقي النبي صلى الله عليه وسلم. حسني في حسين ceekuu lamaan Nabi irratti argee je. Amma hoggaa kitaaba kana qaraanu sanabii ijoollee malee hujii biroon qabanii nama jechisiisu, akkas jechisiisaa beek. Sa ijoolluma daa'immoo guddisammoo hujii biroonii qaban si jechisiisaa beek. إن لك في النهار سبحا طويلا. Hujii guddoo qabda ati guyyaa, nama Rabbi jeeni. Hasanii fi Huseen asirra kaayatanii deeman hoggan arge. فقلت: نعم الفرس تحتكما. Umar ijoolleen akkam jee? Farda cimaa argattan irra kayaabbattan jee ijoolleen. Masii galee ceekuu birra jiranii beek. نعم الفرس تحتكما, farda collee yaabbattan jeen. Nabiin maal jee? ونعم الفارسان jee. Yaabbatoon lamaanis waa ciccimu, waa gaariidha jee. Farda qofaam, warri yaabbates jedha. Eenyu baana? Eenyu baana? Ijoollee san baana sanii beeksisan. نعم الفرس inni jennaan ونعم الفارسان jedhan Nabi صلى الله عليه وسلم. Isaanis bar waa nama laafaa beeyya. Ijoolleen mooraalii maal jedhaniini hamilee tanaan guddatte, qalbi cabni ittiin dhagayamu, abbaa fedhe bira yoo jiraate xiqqeenyi ittiin dhamu. Ijoollee garii ruuhii ajjeefneet ummatatti gabbaafnee bara ta'uufii duude. Nama akkanaa agartus irraa sodaate, irraa baaraye. Namni guddaan kun nama ari'a, isiin xiiluma harka galte, halangaa halanguma argaa guddatte. Bakka qaraatutti halangaa, manatti halangaa, bakka deemtu hundatti halanga garte ijoolleen tun. Ijoolleen akkanaa faayidaan qabdu beek kataminaa siifaa kana guyyuu wahuma sodaate, sodaanis uumatti taate. Ruuhii silaa Rabbii wajji, kennaa Rabbii wajji uume san keessatti jeefna. Ijoollee gariitu kennaa keessatti jeefna. شوف نعم الفارسان jedhaniin hamileetti godhan, akkasii guddisan. Illaanuu Nabiin hangam takka kabajaa akka ijoollee tana jaalatu, akkam akka isaan guddisu tuutti dhagayamaa guddatan. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي، نبي صلاة تران، فجاء الحسن والحسين، حسن في حسين تكاو تكون إسان لماني دفني ceekuu isaanirra isaanumaa salaachisu asirra baya. Yoggaa sujuudu sujuudan firraa kaayanii, yoggaa isaan sujuuda deeman irruma deeme inni. Ijoollee wayi beeyte hin beeyte, irruma deeme. Booda maal jedhaniin? نعم المطية مطيتكما, yaabbiin teessantu waa yaabbii ajaa'ibaati jedhaniin. Salaata Rabbii keessa kana gootaa jedhanii silaa ijoollee gurra qabanii namni sooftiin alatti gadi hin darbuuti qofa malee ee miskiina. Salaata Rabbii anaa salaachisu takkaa warri balaan itti buute ilmaan naa nama dura dhaabbatu ilmoo fi nutti gad dhiiftanii akkanatti nama keessatti akkana nu gootanii ee miskiina. Nama waan hin qabne barbaadu akka nama rifachiisu. Namni odoo waa qabaatillee wayya, namni humaatuu hin qabne waan hin qabne barbaaduun gaarii mi baabaa. نعم المطية مطيتكما jedhanii. Yaabbii bareedduu argatan, yaabbiin teessan tun ta gizee hunda nu yaabbitan tun waa ajaa'ibaa jedhanii. إنه التواضع من سيد البشر, kuni tawaadu'a gooftaa aalamaa, gooftaa nama duniyaa tanarra dhalatee Aadamirraa ilaa qiyaamaan dhaabbattutti sayyida ummata kanarraa tawaadu'a gad uf qabiinsa isaanii nu barsiisa. Ammallee daa'imatti hammam takka yaaddawan لبناء شخصيتهم, eenyummaa ijoollee sanii jaaranii guddisuu, maalummaa isarratti eenyummaa ijoollee sanii jaaranii guddisuudhaaf xiyyeeffannaa isaan qaban. وربطهم بمعلمهم الأعظم, hammam takka barsiisaa isaanii guddaa kanatti daa'ima hidhan, daa'ima ofitti hidhanii bara. Ijoolleen amma daa'imni kun ganaa isaan argee jalaanii hafa, haala bareedaa kana ufitti hidhan jedhan. Barsiisaa fi barattoota قدوة, hidhannoodha, hidhannoo ta'a, nama akkaatti namni laallatee jala deemu kana nu barsiisa. Wayita ijoollee dhabanillee ni barbaadanii beeka. Ijoolluma maatii tan hogga dhaban ni barbaadan. Hadiisa dabarsinee ture. Namni hogga dura mana seenu abboonni ijoollee xiqqoo dubbisuu barbaadanii, mucaan eessa jira, intalti eessa jirti? Hogga daa'imaa kana keessaa ijoollee daa'ima rafte jedhaniini dubbisuu fedha namni. Uumaan uumaa beeka, uumuma Rabbiin nama keessa kaa'e. Ta nabii keenyaa immoo ta ajaa'ibaati. Hoggaa ijoollee dhaban ni barbaadan. Abii Hurayraan akkana jedhe: gaaf tokko magaalaa Madiinaa isaanii wajji gabbaane jedhe. Narratti irkatanii deeman, narratti irkatanii deeman. Magaalaa keessa deddeemnee waan laalle laallee deebine jedhe. Xuullawanii ufirra gattaa'an, miilarra harka isaanii, jilba isaanii akkana harkaan qabanii ufumarra gattaa'an. Mee mucattii yaami naan jaan. Yaamaa mee ijoollee san, daa'imman san yaamaa jaan. Hasan fiigaa dhufee huccuma akkuma isaan itti xuullawanii ufirra miilarra gattaa'an kana isaanirra lafa dhawe. Mucaan fiigaa dhufe Hasan kun afaan isaanii afaan isarra kaayanii dhungatan. Summa qaala: Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu. Yaa Rabbi, ani mucaa hanin jaaladha, atis jaaladhu. Wa ahibba man yuhibbuhu, nama isa jaalatellee jaaladhu jedha. Shi'aan asitti dogoggortee beeku. Jaalala Hussein keessa maraatte sun hadiisuma akkanaa faa gurra qabdee kararraa baate. Ijoollee du'aayii hedduu agarre. Abbaan ijoollee haa eebbisu. Hin abaariin, du'aayii godhu. Rabbi si haa guddisu jeen. Abbaan biroo ka dhufee si eebbisu hin jiru. Dantaaf ilmaan hortee atumti eebbise, sumaatu abbaa. Akkanuma kanaa miti. Namni arrii baase fi yoo jaarsa qofaa mi kan nama eebbisu. Atis abbaa ilmaan saniiti, eebbisi. Ilma barakaa si haa godhu. Ilma kiyya si haa guddisu. Bakkaan si haa ga'u. Eebbisi. Akkana turan, ni eebbisan ijoollee tokko. Hanga amma qaraanu kana hunda isaan ijoollee eebbisu gara. Hoggu sadi Abi Hurayraan maal jedhe? Aduu guyyaa sanirraa Hasan kana ijaan argee ijji tiyya imimmaan dhangalaaftu malee hin taane. Nabiin akka daa'ima san godhan guyyaa san argeerra Hasanuma ijaan argee ijji tiyya imimmaan dhangalaaftu malee hin taane. Abi Hurayraan. Waan isaan akkaataa isaan daa'ima sanitti hojjetan santu itti irra katabama. Nama isa jaalatellee jaaladhu jechuu san dhagaye Abi Hurayraan. Imimmaan qabachuu hin danda'u guyyaaniin Hasan arge. Imimmaan qabachuu hin danda'u jee Abi Hurayraan. ويعلمهم أدب اللباس، akkaataa uffannaa joolluma xixiqqoo tana akkaataa uffannaa barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkaataa uffannaa ni sirreessaniif. Waan golommate hogga argan, nama dogoggore yoo argan, daa'imuma kana gorsan, yoo warratti dhaaman. Timira sadaqaa mana Nabii ture sallallahu alaihi wasallam. Hasanii fi Huseen timira zakaati. Hasanii fi Huseen keessaa tokko timira san fuudhee afaan kaayatu ka'e. Ishi jedhanii afaanii buusan. Nuti bar sadaqaa nyaannu, zakaa nyaannu jedhanii. Daa'imaa beeku, daa'ima humaan beeyne. Annaa laa taxillu lana sadaqaa jedhaniin afaanii buusan timira san. Nuti sadaqaa hin nyaannu jedhaniin. Namni daa'imummaa san qabsiisa. Kun waan beeku dhiisin jiin, nama akkas ijoollee hin dhagayin. Mucaan Amri Abii Salamaa nabiin na guddisaa ture jedha. Haadha Salamaa wajji fuudhan, wajji nyaanna ta'anii nabi wajji nyaatan sallallahu alaihi wasallam. Mucaan haadha wajji isaan fuudhan sun isaanii wajji nyaata. Harki kiyya qorirra fifiiti jedhe. Ogu takka asii fuudhee, ogu takka asii. Ijoolleen akkasuma. Yaa gulaam jedhaniin, sammillah, bismillah jee, wakul biyamiinika wakul mimmaa yaliik, mirgaan nyaadhu jechuu ijoollee barsiisuun sodaatin. Hogga isiin waa qabattee dhuguu eegalte mirga godhe. Akkasii akkasuma guddisaa ture namni beeku. Ijoolleen gariin illee beektu, haada hundatti hiinee bitaan kana jennee bitatti haada hiinee mirga qullaa goonee akkasii akka dhuydu. Mee maaltu isiin dirqama qabdu? Ijoolleen sunii beeku. Booda rakkattee ni lallaalti. Kanaaf bita jettee ka haada qabu sun akka maraataa reefu ka haadaa san dhiiftee kaan hin dhuyditu. Akkasii guddifnee beeke, nutis guddisaa jirraa bara. Maaliif bitumaanuu dhuydiyu warra bitaachaati? Warri bitaachaa tuulaa beeki duniyarra. Jaldeessa fi qamalee fa'aatu harka lamaan nyaata bitaa fi mirgaan. Isaan harkaan qaban, mirgaa bitaan qaban. Kanuma fuudheen afaan kaayatan. Nuti akkasiimi yaa gulaama sammillaa wa kul biyamiinika mirgaan nyaadhu. Mirgaan nyaatu, mirgaan dhugu, mirgaan kennu, mirgaan fudhatu. Akkasii beek hogga kennu mirgaan kennine. Hogga fudhannu mirgaan fudhanna. Akkattiimi. Akkana kenninee akkattiin fudhannu kolkoloo. Kitaaballee guyyaa qiyaamaa inshaallah mirgaan fudhanna. Yoo Rabbi fedhe inshaallah. Wamma man uutiya kitaabahu biyamiinihi akka Rabbi taasisu kajeelu. Mirga jaalata. Kaana yu'jibuhu tayammun mirgaan hojjatuu isaan jaalachiisa. Amma ijoollee xixiqqoo mana jirtu tana hadiisa kana barsiisa. Eega isaan guyyaa san hadiisa san naa himani nyaanni kiyya akka isaan itti naa himan sanii jee mucaan. Eega guyyaa naa himanii sanirra ilaa aduu har'a qaraasisu kanatti nyaanni kiyya akkas ta'u irraa hin deemne jee. Nyaanni bismillah mirgaan nyaatu hogga nama hedduu hojii jirtu jihaa keetiin nyaatu jechuudha. Jihaa namaatiin fuudhan nyaatu. Waa hedduu qaba nyaanni qaraatii qabaa beek. Qaraatii qabaa beek. Nyaata jihaa keetiin nyaatu jihaa namaatiin nyaatuu dhabuu qorii walakkaa nyaatuu dhabuu. Asumarraa nyaataa achi deemte malee ijaan baysan nyaata. Nyaata ija baysinaa dubbiin baddee beek. Asii galee walakkaa tana namuutti wal sharraka. Asumaa'uu duula godhaa ittichi deemna malee kara kanaafi tokko qofa fiigee ija baysuun hin ta'u. Wasta qorii walakkaan nyaatinaa nuun jedhan. Qorii xarafarraa nyaadhaa jedhan. Walakkaan nyaatinaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan isaa waggaa kana marsanii gatta'an xarafarraa nyaadhaa walakkaan nyaatinaa. Barnoota dheeraa beek. Akkaataa nyaataa dhugaatii, uffataa fi dibata, akkaataan sagaraa seenanii itti bayanillee miila mirgaatiin bitaatiin seentee mirgaan dura akka baatu. Sunillee hin hafnee beekee barnoonni eenyu beekee itti fayyadatee yoo ta'e malee. Akkaataa uffannaa ijoollee barsiisan. Maal jedha dhaggeeffadhu Abdallaahi ibnu Amr ibnu Caas. Qaala ra'a annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam alayya sawbayni mu'asfarayn. Huccuu lama ta akka bir'eeysaa kana hallan keelloo waan jedhan kana hallan halluu namni muka adda adda irraa tolchee huccuma adii tana halluu san keessa cuuphee bifasii jirjiira. Akkasii beek tanuma qalamni amma warshaan qalama huccuu jirjiiru kun bar abbootaa fi aayyonni duruma hallaa turanii beek. Huccuu magarreessuu yoo fedhanis gurraachomsuus yoo fedhanis bir'eessa fakkeessuu yoo fedhanis ni hallan huccuu akkasii narratti argee jedhe. Faqaala ummuka amaratka bihaadhaa haatetiitu kanas si ajaje abbaa jedhe. Huccuu dhiiratii miti uffata dhiiratii miti ummaa teetitu kana uffadhu siin jee. Qultu aghsiluhuma dhiquu miicuu jedhe irraa miicuu waan kana irraa miicuu jedhe. Qaala bal ahriquhuma gubiu jedhaniin dhiquu miti gubiu jedhaniin. Riwaaya gariit inna haadhihi min thiyaabil kuffaar tun huccii kuffaarati hin uffatin jedhaniin. Shuf daa'ima xiqqaadha maal kun diliin qabu ittiin gaafatamu jedhaniin dhiisan numa sirreessaniif har'a karaa seenan. Kalloo gogaa isaa jiidhaan maran jan gogaa. Gogaan eega goggogee maruu hin dandeessu. Isaa jiidhaati gogaa ka maruu dandeessu. Daa'imnis akkas. Arra dirqamatti hin qabu dhuga. Abbarratti immoo dirqamaa jira. Haarratti guddatuuf. Haarratti leenji'uuf. Mee har'a Nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa san huccuu san mucaa san irratti argan. Huccuu tana gubiu jedhaniin. Huccuun tun huccuu kuffaaraati jedhaniin uffanni kun uffata har'a ijoolleen teenya uffattu yoo argan maal jedhanii har'a silaa rabbi isaan garsiisa. Huccuu mallattoo kuffaaraa waan adda addaa suuraa warra rabbi moromee suuraa warra rabbitti dilaawee suuraa adda addaa huccuu qabu. Taphataa kubbaa, Ta'uu dandaya. Abbaa fedhe haa ta'u. Huccuu suuraalee akkasii qabdu oggaa ilmoo uffattu argan. Maal ja'anii silaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam osoo har'a jiraatanii maal ja'a? Huccuun akkanumatti uffatanii beeku. Mallattoo qaba, warri hundi mallattoo qaba. Warri falfalaan Qaxar kubbarraa deebifte sun mallattoo qabaa beeku. Maqallee himuun fedhu. Hundi shi'aara qaba namni. Huccuun wanni katabbii fi shi'aarri huccuu irratti garru kun gariin kaampaanuma san dhaadheessa, gariin ammoo waan birooti beeku. Ijoollee teenya waan uwwifnu haa laalu. Umar bin Khaxxaab akkana jee Utbaadhaan, iyyaakum wattana'uma. Hoggaa sahaabaan biyya adda addaa keessa deemanii biyya adda addaa islaamummaa qabsiisanii, Umar aadumti sahaabaa warra kanaatuu jirjiiramuu sodaatan. Iyyaakum wattana'uma jedhaniin. Utbaa kanaan jee, adara hedduu hin bashannaninaa jedhaniin. Waan qanani'uu jedhan. Mi'aan qananii akka isinitti hin mul'anne. Mi'aan duniyaa akka isinitti hin mul'anne. Adaraa of eegaa. Waziyya ahli shirki, uffata mushrika irraa fagaadha. Uffata namni hundi biyya akkatti uffattu qabdu. Uffata sanirraa fagaadhaa ja'an Umar. Walubuus al-hariir, hariira uffatu irraa fagaadhaa jedhaniin. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبوس الحرير، نبين هريرة أفتو دوركا صلى الله عليه وسلم كنجي. وقال علي بن أبي صالح السواق جانين، كنا في وليمة، قاب تكو cidha tokko turree je, cidha tokko turre. فجاء أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل شيني guddaan mazhabaa kun waliimaa tana dhufe, cidha kana waamamee dhufe. Maal arge? Kursii arge, kursii kaayamte cidha kanaaf. Kursii tana keessa fidda meeta waan jedhan, birrii waan kanaan ta bareeffamte argan. Kursii tana xarafa sii ta'uu danda'a, bakka itti hirkatan ta'uu danda'a, warqii tanaanii bareechan. Fakharaja Imaamu Ahmad, hoggaa bakka cidhatti waan san arge bahee deeme. Sheekha guddaa beeku, imaama mazhaba Imaamu Ahmad, mazhaba Hanbalii ka jedhanii amma warri Su'uudii qabu kun, abbaa mazhaba kanaati, sheekha cimaa islaamaati, imaamu ahli sunnati wal jamaa'a jedhaniin, nama wareegama guddaa diiniif kafan. Bayanii deeman. Abbaan manaa jala fiige. Qaanye har'a gaa salphinni hin hafne beeku. Cidha Imaamu Ahmad irraa deeme kana namni manaa kun hundi ka'uuf ta'a. Imaamu Ahmad jechuun zimbiloo, sheeka zimbiloo be. Namni manaa kunuu ba'uuf ta'a, cidhinuu badee beeku. Abbaan manaa jala fiige. Fanafada yadahu fi wajhi, harka isaa isaa akkana harka facaasu agarre jedhan, fuula namticha abbaa cidhaa sanii harkaan akkana kajaan. Waqaala, ziyyul majuus, uffata majuusaa, warra Rabbittiin amaniin, warra ibidda gabbaru san mana keetitti aruuza cidha irratti gootaa jedhan. Lolan aruuza san dhiisanii deeman. Namni munkara tokko ka deemsisuu hin dandeenye bakka takkatti arge biraa deemuu qabaa beeka. Itti sharrakuu hin qabu. Cidha faallaa shari'aa ta'e maqaa oollatiin, maqaa firaatiin, maqaa gandummaatiin bakka munkarri jirutti sharrakuu hin qabu namni. Danda'u ni sirreessa, dadhabu ni deema. Ni gaafatama. Ejjannoo qabaatuu qaba namni. Ejjannoo diini. وكذلك حذيفة بن اليمان، حذيفان دعي إلى وليمة. حذيفان كن صحابة نبيت، waliimaa takka yaaman, cidha tokko. Fara'aa shay'an min ziyyi ajam, uffata wahii arge, uffata ajam janiin. وقال من تشبه بقوم فليس منهم، من تشبه بقوم فهو منهم جانين. Namni ummata tokko fakkaate isaanumarraa ijaan. Uffata akkamiin cidhin keenya geggeeffama? Uffata akkamiin fuudha namni? Uffata akkamiin heeruma? Amma oggolaan veelloo ta'e dachii Rabbii hundi laafaa fi jabaa. Sharxiin dura intalti heerumtu veelloo isii godhuudha. Dirqamaan namni fuudhu sun ufillee duraanillee kaayoo cimtuun akkasillee waan jirtu, guyyaan kun tokkumaanuma dabra, guyyaa dabru kanaa jecha cidha jaartii tiyyaa kanaan fokkisu yoo isii ufitti mufachiisu, isiin mufaturra rabbummaan mufatuu naa wayya jedhee waan isii godhe akkasii beek katabiin dogoggorin miskiina, isiin nan mufaturra rabbummaan mufatuu san naa wayya. Zamana tokko sheekotiin wal taatee naman salaanneef nikaan hidhinaa jettee murteessite. Waan si hima anaa ijoollee ganda keenya. Naman salaan namni akka salaatu goona jedhanii nama salaanne kana ganda keessa marsanii, taaziyallee akka irraan awwaalle, nikallee akka hin gooneef lafa kaayatan. Gurbaan tokko ka takkaa salaatee hin beekne. Miskiina. Namni gariin uftu ulaa beeku. Dubbiin mucaan hin salaatin cidhni isaa dhufe, sargiin isaa. Namaa jechan salaataa je, yoo hafte haftuu malee fuuni kun sodaa namaatiif hin salaataa je mucaan. Fira keenya illee beeka fuudhu kun. Miskiina. Tokko jira ka takkaa qibilaawuu hin beekne. Ban namni tuulaa beeki, namtichi sun qiblaa ni beekaa, rabbumaa beeka. Salaatuu mi qiblumaa karaa beekaa. Irra cimalle kuni akkam jeen, aboo gowwaan ta'ini, hanga ni kaasii hidhan salaati, boru yoo feete dhaabbattee fincaantaa jeen. Shoogar taate. Dhaabbatanii fincaanuun biyya teenyatti kufritti beeyna. Namuma kafaree beeyna. Amma gowwaan ta'ini, salaati hanga ni kaasii hidhan, yoo feete boru dhaabbattee fincaantaa jeen. Asii galee. Akkana amma cidha akkanaan fuunaa, rabbiin dallanu haa dallanu, boru ta'uu banna. Akkas gootanii amma isin warri teessan kun kan duran fuudhin ammarraa karoora baasii jayna ta'i, akka rabbii rasuulli jaalatu irratti fuudhidu. Hedduun fuudha beekaa beekee, fuudha karaa malee deemee phiip itti jedhanii boru phiip ta'e hedduun beekaa beeka. Warra akkasiisan walittuu dhoorkitee hin dandeessu. Irra dheeraa yeroo isaanii baatii 6 beeka. Baatii 6 booda nigirtiin eegalte tu. Xabaqaa abukaattoo lama mana seene, namuu anqatsii walitti barbaada. Katabinaa siima. Nama hawaasa dalaguu beekee. Iccitii hawaasa fuuni rabbiin namni muslimaa rabbitti dilaawu seera cabsee fuudhe muraasatu tolee, muraasatu tole. Gariin baatii jaa'uun finneewu hata midhaase. Karaa rabbiin jaalatu irratti fuudha, san irratti heerumsiisa. Uffatas akkasii eega. Akkanatti jarri kudii tiisan waa hunda mataa lash godhanii, sheekotiinis soduma namaatii jecha yoo oollumuma tana rakkatanii, afoosha iddirii waan hin taane hunda gurra buusaniituma oduma teenyu oduma teenyu, sharri kheyrii wanni jedhan dhabamtee dachii sharrii qofa taate. Maraataadha ati amma waan akkanaatiin moroma yoo jette, maraatuma akka kiyyaa kun amma. ويرحمهم بالبشاشة joollee itti gammadan ni dhungatan, haadha abballeen akka ijoollee rahmata godhan barsiisan daa'imaaf. Abi Hurayraan akkana jedhan, hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: من لم يرحم صغيرنا. Qaa'idaadhaa beek, qajeeloo dhaggeeffadhu, hadiisa kana qabadhu. Namni xiqqaa keenyaa rahmatan godhin, ijoollee bara ati daa'ima matuma arguutiin rifattaafi bara daa'imni kun abbaa fedhee haa ta'u, qalbiin daa'ima hogga gartee qalbiin si laafte, isii rakkattu faa arguu hin dandeessu, abbuu fedhee haa ta'u. Daa'ima rahmata kana rabbiin qalbii namaa keessatti uume, sirreessaa deemta, dogoggora isiin qabdu. Waan hin taane yoo hojjette irraa sirreessaa deemta. Namni xiqqaa keenya rahmatan godhin. ويعرف حق كبيرنا ulfina guddaan keenya qabu kan beekin falaysa minna, ummata kiyyarraa miti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama guddaa ta'ee ka daa'imaan rahman, nama miila xiqqaa tahee nama guddaa kan kabajnu, waan kabajuu qabnaa beekni. Akka gandatti illee jaarsotii, haadhowwan, sheekota, imaamman akkanuma godhaame hawaasummaan qabnaa beeki. Tana waan nuttuun himanii bar. Anamma kitaabumaan fideen isin qaraayise malee amma kana lammii tiyya qaraayisutti hajamtee kun nama guddaa ulfeessu, jaartii nama guddaa, haadha gandaa ulfeessu, kabajuu wayii qaraatii hajamaa kun ammuma rakisheessine malee dhalannee itti guddannee bar. Kanuma himee beek, namni guddaa ta'ee daa'imaaf rahmatan goon, namni xiqqaa tahee guddaa isaan kabajne ummata kiyyaa irraa himi jedhe. Shuuf, kabajarra guddata namni, kabajaan jiraata. Haala kana dhabuun ummatuma isaanii godhullee si dhoorkaa beek, ummata isaanii ta'ullee si dhoorka. Oduma salaannuu, oduma sujuunnuu, odoo soomannu, amma soomana afaanii qabna, yoo adeemsa keenya keessa kabajaan hin jiraanne, rahmanni hin jiraanne, walii oggoluun hin jiraanne, salaataa fi soomanni kun hin ta'uu beeke. Akkanaa fi akkaatani nama yoo galaalan sujuunni jilba re'ee fakkaatu ka qalbiin dhagarra jabaatu ta'uu barbaachisu beek. Akkuma salaatan tolte haala amalaan toltuu qaba. Akkana islaamummaan kun dogoggoruma keenya oduma islaaminaa himannuu dogoggorre. Hogga masgiida seenan nama rabbii ta'anii, hogga hulaa tana gabbayan nama ibliisaa ta'uun shari'aa islaamatii miti beek. Nuutu islaamummaa dhiibee gara masgiidaa fidu jira. Alaa galchinee, afooshaa keessaa galchinee, oollarraa galchinee, hawaasummarraa galchinee, bitii gurgurirraa galchinee, masgiidatti dhiibnee galchuu jirra. Alli keenya akka feene goona, hoggaa as dhufne bo masgiida jirra. Wal sossobiina, wal sossobaan. Miskiina wallaahi. Taphni kun hin dalaguu beek. Udkhuluu fi silmi kaaffaa beek. Akkuma masgiida keessa fakkaannu san hogga binnee gurgurru fakkaatuu qabna. Akkuma masgiida fakkaannu san hogga kenninee fudhannu fakkaatuu qabna. Akkuma masgiidatti fakkaannu san yoo alatti dallannee fi yoo mufannellee akkasuma fakkaatuu qabna. Nama lamaa miti, nama tokko. Asitti bifa biroo uffannee hogga mooraa gabbaane bifa biroo uffatuun, amma salaati hogga nikaasiyanii dhaabbattee fincaan takajuu san dhageesseefi akkas ta'uun islaamummaa mi? Qaceelloon laale agurra si buutu, ani gaaratti illee sin dhiibu, dirqillee waa sin naquudhaami, gurrumarra haa si baatu. Nama kana keessa nama rabbi rahmata godheeftu jira, akkasittiin amanan. Nama teessoon irra teenyutuun isa fayyadu, teessoon soomana kanarraa eega eegallerraa taa'aa jirru tun isa fayyadduutu tuulan nama kana keessa jira. Ani anaa as taa'ee lallabu kanarra hatti hojjetu as keessa jira. Akkana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ballighuu anni walau aaya, rubba muballaghin ow'aa min saami'in jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan na biraa dhageessan dabarsaa jedhan, uf biratti hin hambisinaa jedhan. Share godha akka jedhan kana gartee, share nuu godha, share naa godha. Warra sheerii kadhatu rabbi sin godhin kolkoloo. Yoo namni si jaalatee waan kee share hin godhin, hin kadhatin, maal abbaa keetiif kadhate? Share naa godha, share naa godha. Maali kadhaan dillisu kolkoloo? Ee miskiina. Yoo isaa taate gammade, namni share haa godhate, maal irraa kadhatta? Wani nabiin share godhaa jee hadiisa isaa kana. Uf biratti hin hambisinaa. Qoodaa nuun jaan. Rubba muballaghin, hedduudha tuula ka isinirraa dhagaye isinii narraa dhagaye irra itti hojjatuun jaan. Isinii amma gurra kiyya isinii narraa dhagaye irra ka isin itti geessitan sun isinirra itti dalaguutu malaa jaan. Ilmii uf biratti hin hidhinaa, dabarsaa jaan. Tuulaa beeki isin keessa. Namni imaamarra jabaa, ka sheekarra jabaa, ka darasarra jabaa, naggaadee keessa tuulaa beeki, qotee bulaa keessa tuulaa beeki. Qoonni qara'anii fi qoonni kan wada rabbiitii beeki. Afaan Araban loqodanii afaan Oromootti hiikuu fi miskiina nama sii galee sanii mi ka darajaa nama godhu hujii fi haalaa fi amala keeti. Amma agartanii. وعنه أيضا dhaggeeffadhu: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiin Hasan Aliyyi dhungatan bakkuma namni jirutti. Jaarsa tokko jira, Aqra ibnu Haabis jedhaniin, jaarsa warra gammoojjii, jaarsa jabaadha. Aqra ibnu Haabis jaarsa cimaa warra gammoojjii. Maal jedhe nabiin? Sa isin sheekota ijoollee dhungattanii akka jedhan garte. Sa yaa ergamaa Rabbii, isin ijoollee dhungattanii jedhan. Wallaahi, ilmaan 10n dhiira qaba, tokko dhungadheen beeku jedhe. Shuuf gaa, gara jabeenya warra gammoojjii ilaala. Gammoojjicha san qofa hin komatin, irra hedduun abboota akkanatu. Ijoollee nanaanneessuun, ijoollee dhudhungatuun, dhiisi, ijoollee kan dhunganii gara akkana hin godhin hajuus ni jira. Namni jaarsa kana fakkaatu tuulaa bee. Takkaa ilmoo isaa lafaa ol hin fuudhin, yoo waan dhungatin akka jiru shakkiin godhin, jaarsa kana ka fakkaatu tuula. Ilmaan 10n qaba. Dhiiraa barsanuu dhiira 10n qaba. Tokkoo isaanii dhungadheen beeku je. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabiin akkanuma laalaa jira, dubbi baasaati bara. Ilmaan 10 dhiirarraa nama tokko nama dhungatin, maal namni kana ni laalan, akkana laalan, fuula keessa laalan. Summa qaala: man laa yarham laa yurham jedhaniin. Namni rahmatan goone rahmatan argatu jedhaniin. Daa'ima gargaaruun sun, booharsuun sun, taphachiisuun sun, dhungatuun sun rahmata. Namni rahmatan qabne rahmatan argatu jedhaniitu badhiisan firraa. Kun waan itti hiikan qaba. Akkamii qaraasifta jaarsa ilmaan 10 takkaan yoo fedhe ganaa ilmoo hin argatu. Kana ganaa kitaaba qaraa isaa nabiin mee akkam godhame? Yoo gama rahmataa deebite rahmata qaba, goggogina kun jechuu. Kun gara jabeenya malee darajallee mi portokoolallee mi kolkoloo. Funyaan inni haa ba'u portokoolli akkanaa. Ka ilmoo dhungatuu nama dhooru cirbe haa dhaqu. Yoo tun kabajaa taate, miskiin kabajaa jeedalloo irra cala ilmoo dhungatti wanni. Amma si galee? Riwaayaa birootti maal jaan? Aishaan akkana jette. Nabiin akkana jeeni, hogga namtichi kun akkana jee: awa amliku laka, maalin sii godha? Yoo Rabbiin rahmata qalbii teetirraa fuudhe, ani dirqii wayin si keessa kaayaa jaanii. Ani dirqiidha wayin garaa keessa si kaayaa jaanii. Hariiroon nuu fi daa'ima jidduu jirtu akkuma zamanni achi fagaatuun bareedaan turree beeka. Hariiroon nuu fi jaartii jidduu jirtus akkasumatti. Silaa namni waan wayyaa, ijoolleen tunis waan biroon agarre, jaartiin tunis waan biroon agarre, akkanumaa jiru jedhanii waan amananiif tanaan Rabbi nu sattaree beeka. Odoo ijoolleen ijoollee abbaan taphachiisu ta biroo agarte, maa akka abbaa baluu nun goonenis yaa'ii birootii beeka. Jaartinis akka namni itti bulu tokko silaa beeyte, ani maali, ani namaa gadii jechuu itti kanas hin agarre. Wal gargaaran, kalaas achi keessa inni haadhulleen feenu wal gargaaran, waliin dabran. Namni alatti faxinaa haasawu kan nama gammachiisu, bakka namni waliin dhufetti haasawu, namni koflaaf bira yaa'u nama kofalchiisu, hoggaa mana isatti ol deebi'ee afaan isaa ziibbaa, mooraa isaa hogguma hularra ga'e ooduu eegalan. Maaltu tuqeen beeyne, duruu marfeen takka tuqamte. Joolle jechaa dhufaa hubar, joolle, ijoollee jaaba. Jaartii sana maqaa dha'uun sun danda'u beeku, joollee jaaba. E miskiina, wallaahi. Ittiin kuudhu maqaa sana. Kata binaa ziimaa kana. Maqaa sana ittiin kuudhu. Joolle jaabar hulaa. Joollee miti, mana jaartii qofaa jira. Eessa ijoolleen jirti? Aisha, Faaxuma yoo jeen maal rakkoo qaba? Hin kuudhu. Akka guddanne. Nama hogga dura fuusisan maal dhaamaniif? Garaa of hin garsiisin jedhaniin. Garaa of hin garsiisin. Dhaamsaa beek. Qaata garaacha'uu gartee beek isiin. Isii qaata garaacha'uu garte, garaan garsiisin, ittiin haasawin. Gowwa haati hulaa dura dabartee isaa koflu yoo garte, isaa dhumatti kophuma yaammatti dura. Doofa. Dubartii bira akka kofalta. Doofa hagaraa si. Ee miskiina, akkasi guddatte, akkas turte. Dhugaa siiti ayyo guddoon akkoon dhugaa qabdii beek. Bultiidhaa tun. Amma bultiin akkasii ni taate, amma akkasittiin deema jii bultii diigaa olii guyyuu jaartiin as jalaa fiigu. Akkasanittiin oofa jee akkasan. Wallaahi maraattee duniyaa keessaa baata. Hin jiru akki sun dulloome sun. Qoota yeroonsa. Garaamii garaacha'uu qaata si argan. Jarri hamaa beeku. Si qaban dura suutumaani si jabeessan ballakkumaani. Illima hogga seentu marsanii suuta si naqan. San booda ba'uu hin dandeessu. Ba'uu hin dandeessu beekaa kijibda malee gara tokkotti hin baatu. Jarri tooftaa hunda yoo gamanaan didde gamanumaa si fidan kanuma deemtu fudhata baalaa gaarii ikhtiyaara malee si oofan nama jedha. Sanirra wal gargaaranii yoo wajji deeman akka jarri si hin miine irra wayyaan sanii. Daa'imas akkatti goggoganii irraa ijoolleen rahmatuma rabbiti malee gaafa abbaan du'ellee Allahumma rahamillee dhabde. Nasii galee rahmata si keessa kaaya yoo rabbi sirraa fuudhu. Nabiin Ibraahim mucaa isaanii Ibraahim fuudhanii dhungatan. Amma gartanii nabiin keenya Anas bin Maalik kaana arhama annaasi bil ciyaal maatii namni nabirra maatiif rahmata godhu hin jiru jedhe Anas bin Maalik kun amata 9 nabi khaaddam. وكان له ابن مستردع في ناحية المجا tokko qaban Ibraahim Madiinaa xarafatti harma luuga ganda tokko namticha tokko hojjetaa sibiilaa tumtu hojjetaa sibiilaa tokko bira haadha mana isaatu hoosise. Nabi wajji dhaynee mucaa kana achi dubbifnaa jee gaafa garii hogga dhufu jaarsi kun ibidda afuufaami mana kana aaran bul godhee bakka gad dhaabbannu dhabna jee nabi wajji hogga dhufne sallallahu alaihi wasallam. Mucaan nabii keenyaa manuma sanin luugee beek jiruun akkanuma dabartee beeki baabaa keenya. Akkanuma dabarte jiruun nu dura sanami jiraachaa dabree beeku. Naafi ati amma jirutti afaan wallaalle. Akka itti jiraannutti afaan wallaalle. Namni odoo takkaa baatirii hun shidatin, lambaa hun shidatin, tirka dhiisiu. Jiraatee dabree beeku. Waan edena nyaatu malee manaan qabne illee jiraatee beeku. Namtichi kun mana akkasitti aaran bul godhee hogga dhufnu aarri nama gadi hin dhaabu jedhe nabii mucaa sana achi dubbisanii dhungatanii biraa deeman sallallahu alaihi wasallam. Mana nama sanii ati mana akkasiitu ni dhufta bakka sibiilatti tolcha. Mucaa keetuu ni geessitaa bakka sana. Hin geessa akkami geessa? Si wajji waliin madaalu bakki sun bakka si madaalu dhaquu qabda. Nama si madaalu wajji deemuu qabda. Jiruu si madaaltu jiraatu qabda. Kana wanni sammuu namaa keessa jiru. Agartee akka baratti jiraatan malee akka baranitti hin jiraatanii jedha. ومن ترغيبه للآباء في رحمة الأبناء نبي صلى الله عليه وسلم جولف رحمة قد أجاني برسيسا نمتين تكا mana nabii dhufte sallallahu alaihi wasallam. Amma isinirraa xumureen jira. Sheeyni har'a ni dagate hin jedhe hin daganne. Isiniif hin eegu jira. Intala takka mana nabii dhufe ijoollee nama lamaan deemti. Aa'ishaallee mana nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam irra caalaa mana dachii tanarra gad dhaabbate wanni nyaatan hin jirtu. Namittiin tun ufiifuu waa kadhataa waa barbaada dhufte. Aa'ishaan timira firii sadii qabdi. Timira firii sadeen tana fuutee kenniteef. Wayusiruuna alaa anfusihim wama qaban irraa kennanii beek. Firii sadeen qabdu san kennite. Haati dhiiraa tun Timirri ijoollee dubraa lamaaniif timira tokko tokko kennitee tokko ufii hambifatte. Ijoolleen dafteetuma ka ufii kana fixxee tokkicha haadha harkatti hafe san kajeelan. Bakka lamatti adda fottoysitee takka tanaa kennitee takka tanaa kennite. Shuuf haadha. Ufii waa takka hin dhadhabne agabuu hafte. Dubbiin kun hedduu Aa'ishatti dhagayame. Edaa haadhummaa jechuun ilaa darajaa kanaati haadha jechuun. Edaa haadha jechuun ufii agabanii nyaachisuu akkati. Hoggaa nabiin dhufan sallallahu alaihi wasallam itti himte dubbiin kun isii ajaa'ibee. Waan akkanaa arra na mudate jettee himte. Wamaa yu'jubiki jedhaniin, maal ajaa'ibda kuni, maal irraa dinqisiifatta yaa Aishaa? Laqad rahimaha Allaahu birahmati sabiyyayha, Rabbiin haadha sanii rahmate waan isiin ijoollee saniif rahmatteef. Agartee, haadha hedduutu insha Allah yoo amruma Rabbii eeggatte, haadha hedduutu ilmaan irraa milkaa'u ta'a. Haadha hedduu ilmoo wajji rakkate beeka. Haadha hedduu ilmoo wajji beelawe. Haadha mee ilmoo wajji cinqame, wajji azzabame beeka. Haati hedduun maal kana ajaa'ibda jedhaniini, sababaa isiin rahmata ilmaan sanii gooteef Rabbiin rahmata isii godhe jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biroo keessatti, wafi sahiih anna imra'atan, intalti takka ijoollee nama lama qabdi. Qissuma reefuu kana. Maal jedhan Nabiin? Man ibtuliya bishee'in min haadhihi albanaat, namni Rabbiin dubarran kenneefi dubarran kanaa wajji rakkate guddisuuf. Dubra guddisuu fi dhiira guddisuun garaagarummaa qabaa beeku. Dubrii lakkuma ol guddatuun baasii heddummaata. Namuma madabbirii kaffatee beeku. Madabbira tokko dhaabuu qabda dubra san guddisuuf. Qibaatiin achi fuudhamtee, looshinni fuudhamee, maarroon fuudhamtee, namuma dukkaana banee jechuu beeku. Namni dubra kanaan Rabbi isa dubra isaa kennee, dubra kanaan mokkorame tolchee, guddisa sii tolchee akka bakka geessu godhe, kunna lahu sitran minan naari, dahoo ibiddarraa taatiif jedhu. Guddisni irra sawaba qabu haa dubraati beeku. Man caala jaariyateyn, namni dubra lama tajaajilee bakkaan ga'e jannata arkata jedhan Nabiin bar sallallahu alaihi wasallam. Dubran hifatinaa, namni dubra qabdan. Ammoo dubra adabaa fi naamusatti guddisuu qofa wanni barbaachisu. Kana nu barsiisan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, akka ijoolleef rahmata goonu nu qaraasisan. Achuma irra dhaabdan. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر.